hiriira mormii wayyaanii fi gidduu seentummaa biyyoota lixaa balaaleffatu bulchiinsa sablammii Oromoo magaalaa Baateetti gaggeeffame. Hiriirtonni maddi rakkoo shororkeessaa wayyaaneedha. Uummanni Tigraay michuu keenya. Wayyaaneen garuu diina keenya birmadummaa biyya keenya irratti mariin hin jirus jedhaniiru. Hiriirri mormii kanarratti argamuun ergaa kan dabarsan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Baatee obbo Sayid Mohaammed uummata magaalaa Baatee xiiqii guddaadhaan jaalala biyya isaaf qaburraa kan ka'e waraana garee shororkeessa balaaleffachuuf ba'e gootota jechuun galateeffataniiru. Hiriira kanarratti argamuun itti aanaan bulchaa olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Mohaammed Muusaa uummata wayyaanee fi gidduu seentummaa mootummoota biyyoota alaa tokko tokko balaaleffachuuf saganticha irratti hirmaatan hunda galateeffataniiru.